نرجسها هوري فيك زين أول أول تولي أول أول هذه خاجة بعدك أول تولي ولا فيك زين وهكذا بس أنكحنا ما لك إتيتي دبي إتيتي بدو تنان ما لك أنكحنا عندوي ساعتي خيري لويس تولي لويس عندوي سو أنكحنا عشان كنو يبشر نسيت بقى أول شيت إنجيز أما سنجيسو أما سنجيسو وين الدوي سو ديم تنلالي ما لك أنكحنا لا لا كنو أما يبشر نسيت بقى أتي مكان جديد وين بشر أنكحنا سرد دوزي أنا في دلال أنا كنو في أكست هرم هنجتي رويسيتي سلسي فورك Angka sih jauh. Akan buat dengar sikit. Serius? Wanda, kurang kali ya? Ya udah serius. Doi sih doi ste? Apa kali ste? Nama kana kerja? Tersinan baru gulung. Isi suni. Wancam tu itu. Jadi ras. Iki sih gudo. Telo nama tukut. Iki sih rois bulu beta mira. كنت السلام عليكم وعليكم السلام. أكمل نجامي Tayo sige. أسمان تاريس أنا جوا قبضنيمي قد بقولي دي افتكار أنا كينيا خلنا دوت أنا يسبب Kulit ni padel sa mga kan. أنا بر أخو ما بر يابو دوت كده لو ما نتي دماتين الموضوع إنه عندي درامتي Eh talaga din. إيه أبغى منك كده تسوي كوبتنيمي لو مثلا الفوز اللي لا الحمد لله رب الجسنا ترسي صوتي هي جيس اللي ما قلت نتاو جرتني سنتي عشان الدمات ديمت هي نجيت انت بتو تاي تودي خلاص نجيا تاي Angka jauh. Esar gini sih tanah. Allah kan ganti misi. Riyati ya ber. Riyati itu rawat itu. Ewa, Allah ini argu vero hedu sih vero hedu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Akabo. Awak ada? Lagi kami. Kita. Oh iya. Gata kami. Aku oleh kami. Masih. Masih ada kami. Lagi aja kita. Asin tay. Kita. Nagu mau jadi. Salam tay. Anak si salam. Iya. Nagu mau kerja sini. Nagu mau. Lu masih. Akan mai. Nagami. Naga. Jadi. Alhamdulillah. Oh, nu jirta. Jadi alhamdulillah. Nagami. Gare ka. Tu masih kan nagu mau kerja. Naga. Masih gare bute kami. Naga sinjari ber. Aw tu masih gare. Alhamdulillah. Gari. Nagu. Aw bakunu bute kaya. Aw ber tu masih kan afu gari dah. Gari. Boleh ni kau dah. Enggak. Awan ini kaya aw boleh saya gimana dia. Enggak berasa. Aw bakunu bute kata kena tanah ber fulung gari dah. Aw boleh di Nana akrama fulung ka. Baru boleh di sini ber dah gari. Boleh teramar mata duba. boleh di sini ini fulung kan aku saya boleh tak. Boleh di sana fulu dia duba masa. Boleh di sini sana fulu dia. Akasi. Akasi. Aku. Bodo bilis sekali. Tiba ka. Maaf tu biar gagal lah itu. Itu boleh di sini. Maaf tu tadi macam. Maaf tu. Awak ni fulung itu lagi di ka bakar bis jar ha. Amin. Ini mesti ni. Awak nanti mani tin bakar bis jar itu nama dumasi lari itu dua. Namun dah kuat apa? Hai. Nama tu kolam ah. Alan nalal tangan gua sih nalal terus. Mana kayak gini sudah. Mana gua. Acha dia aku tin alas sudah. Alan nalal tangan nalal fian. Atma rasilah dumasi itu si boleh. Isi mana nalal tangan gua nalal enggak? Ye tak kasih digai. Mereka foto boleh di agar sih sekali lah. Itu mobile mana kah? Foto lah, rating kah? Foto ini aku kayak dia tadi. Baru mana kah? Baru kan. Foto aja nah wane cisti abu. Kuhan dengan dasan. Foto me alas tasuk na. Nah, foto itu kola lah ya. Illa sa foto na. Anu sila la foto. Foto anan lalu itu mati. Nagar sita. Anan lalu itu. Iya. Kuhan dengan dasan. Kami itu guna. Ya Rabbi itu bahas. Kana tira. Abu ati fi sahni getirnen kanu ajaban. Dumashi ستر رمضان أنت. أيوة صاحبك كيف قفا أنت تدلن كانوا مدان. ريبي سرست تندب بجاتين سليس مالي في. أنا ما بلي سمدو. هاي أكيد تبلتي تدلن أفولو ده. هاي. سينجل لده. أجايب مو قبضي. أكو ما إني سندر الرئيس بس. ما له ضرر. أكو ما إني سنجين كنيه يو بلتي أنا فوري سنجلي. جنكاسم فيدا. هاي أكيد تبلتي تيجي. أسجن كوره وامو. ما له قطع يامت. أسجن كوره برباد. ما له بتشين كسي في. أو بلتي أنا فوري سنجين كم تاسو دوبت. إنتان. بجام في رجوع تمه. sudah arti dah makan wakat tu macam. مش عايزة مش عايزين كتير في هنا. ما دفتر في الدورة مش عارف السنجال. ما لقى لولو الجبيسي تمال تاتيت. Agar dua banding kan Honda cukup angkat dulu.
dheebachuu kaytu baamna akkamittiin si keessa beeka gaa naan jettee lollabdee maal haasawaa kiyyarraa hin beeku. maal ittiin beeka dheebuun sirraa baatee amma hin dhufne bishaan tisiidhaa tisiidhaa reefu akka nama takkaa bishaan harkiniitti fi waraabda xiqqoo jee itti ilaalame. xiqqoo itti ilaalta Yoo quufu baadhe. naa Ati bishaan malee namaafuu homaa namaa kennuun beektu. Silaa aanan faa namaa qiccan. Ittuu faa namaa qiccan. Areera faa namaa qiccan. Bishaan jennaan bishaanuu qabbanaa qiccan bitan. Ati illee akkuma bishaanii kana qabbanoofta. qabbanoo itaa yoon qabbanaa imaana jala raftaree Akkas jechuun kiyya. Yoo si haamu gatta kana waan nyaatini. Yoo as jedhu gatta qabbanooftee. duuba sirraa addeessu bishaan kan sirraa addeessa sii fidu ammoo Harcha itti na qabu simintoo. simintoo maaf hin dina qaannan hareeraan sii fida Kaa'imee olaa banna madda. eenyu seenaa eenyu dhufu jira Galilee salaam alaikum. waalaikum salaam Akkami? geeleeti jee qaali Nagaa. nagaa fayyaa waynuma jirtaa waynumaan jirta maali qaaloo itti Maal jira akka akkamis? doolaaraatti qoomna ol dabrii taa'e Nagaami. nagee Ay oliin dabra. taa'ee ol dabrii Hayyee. nageema qabda Fayyaan qaba. Akkamiiti? nagee ol Wayii barqaata akka mana kan dhufne irraan taneen maatu akka kanattiin ol godhe akkuma karaa deemuun jirutti akkamiiti? nagee wallaa Ay namaa sibilee raasa? jaarsa kiyyaa barate naafeeti geelee ture gaata akka mana kiyyan dhufne deengaddummaan si afeeree dhufte jaarsa kiyyaa barin beektuun ol baradhuun ka Naamte. eegaa geeleetii yaa dhufe Akkam nagaa. Meedee burcuqqoo tana bishaan na dabala mas dhobate. Hayyee. Bishaan na dabala. Akkam nagaa. Nagaa. Hayi. Waan akka dubbate si argina fakkaatee. Ati ollaa kiyya galtaanii isa? Waan dubbatin. Waan barbaadde. Waan barbaadde si kenna tuli. Mallaqa haga feeti si kenna. Ani fedha ala taasisuuf amma si tola kenna. Anjaajjate taaliin beekaa. Waan dubbatin amma haga feeti si kenna mallaqa lakkaa si kenna tole. Waan akka dubbatin. Maallaqa ajee geeleti hin gurguru. Har'a na awwaali. Lakkii. Na awwaali. Hin gurguru geeleti. Har'a na awwaali. Jaarsa isiitis Ani feeti si kenna. bishaan kun osii fide Eriitiseeti. Wal barree bara. Wal barree. maal taate gaa reefuma bishaan duwidee Finudin finudin. Irraa gaafa. maal taate Na fe'u ta'e as gahee gaddeebi'e. Si jalaan du'ee oole. Reefuu tana. Nagee yeroon alaan ture barbareen oomwituun takka nyaadhe isiin naguu jira. wayi barbarumaa torra kana bishaan Barbareen oomwituu way ajaa'iba geelee jaarsa biyya kun gaa akkanumatti xiqqishoo torba waan harkaan agaa taphachuu fedha Balli beeksisaa hojii tattaba. saniifuu maali maal taate maaliif fuudhee kan jijjiirame maal taate Lakkii. wal baranneeti. Maqaan itti manneeti. Maqaan kee xiqqoon bareedu yennaan fuula gootee haati. maali maqaan isii bareedaadha Jechuun hin maqaa bareedu. nagee qabdi maqaa bareedaa haalamni qabni qabdi Amma dhugee yennaan akka bareedu beekne. Ni bareeda baay'ee bareeda Ni maqaan. bareedaami. Atis ni bareedde. Ni bareeda atis. Hai, geelee maal taate kaasee kaa taphatu maal isii fide shaan isii fidamu maal fedhe Firiif waan barbaadde. maal fedhe Oo isiin fedhe firiif. Maal isaa fedhu? maal fedhe Hiriyeetti isaatti. Geelee ta'e qaarii ta'a. Maal isiin fedhe firiif? ni fida Firiif jee. maal isii fide Godhi waan isiin fedhu. Bunas dhaabiif. Lakki lakki lakki. Dhugi haa. Lakkii. Eessa deemta? Kumaan dhugattiin jira. Dhugi. maaliif Arrumaa mana kee dhufeetiin Fiduufi. ni fida maal isii fide Ee ati fidduufi osoo fiddee bisi deemtu ati tadhuiti. haa isii fida taa'e isii fida taa'e Lakkii Fidu. taa'e. Jetteere eega deemte naqa jecha kalas ta'e. lakkii ana akka Ana jedhe qajeelcha. Ana si qajeelcha. maal deemka jedhe Ana si qajeelcha. Ana si qajeelcha. Na dhageessa. Horii feeti si kenna. Aruma na awwaali tole. Aruma na awwaali. Ati haa ajaa'ibaati akka. Na awwaali. Na awwaali tole. Waan feeti si kenna. Hoodha. Waan akka dubbatu. Hanqafna moo? Hanqafna maallaqa itteetiin dubbii itti guddoo tanaan maallaqa hanqa kanaan dho'isaati. Bakka keetii. Dho'isu tole dho'isu. Isin dho'isu hanqanaan. Kunoo 500 si dabala. Hoodha. Sigeetti. Ngeessu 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 ngeessu. Amma si geessu. Ngeessu. Ngeessu ammas. Fitta buute sanas. Amma si geessu. Waa'ee nan dho'isu deemu tana ilaali maallaqa hanqafna ilaali. Kunoo ammas 500 si dabala. Ati makkaan jeeti. Waa 500 kanaas fudhadhuuti. Kana fidi ilaali. Kana akkanuma fidi. Akkas taanaan iccitii dho'isiiti. Sillee si fuudha kaa. Iccitii eega taate. Sillee sadaffaa si godha kaa. Sillee si fuudha kaa. Mana booda. Kanaas fidi haa duba akkas taate. Itti si dabala. Ni jira ammas kabira.
Gaafa ol fuudhee si dabarre. Qabeenya guddaa qabdaa. Waa eessatti kana ture isa inni eessa kutisa ilaamaan tana geela matii gaggeessu jira moo karaa biroo kutisa akka mijaanaan galle akka maalaa kana naa dhufuutti bilbilaa deeroo bilbiluu naani Kumalaan nama waan akka dhageeni. Tole. Cimti faratiin sun. Tole. Galatoomni. Galatoomni. Haalaanis irra kamayyoo yoo barbaade. Galatoomni. Galatoomni. Hai maali haa turte si fadheetti na hangaana si bilbiluu deemuu na dhufte geela matii galee Bar geelen ta'e. Jarratti kophee dheeraa sana akkanatti dhaabbasan diratee xiqqoo gadi kuftee ishii ol qabee way geeletti yoo maal taate xiqqoo miilatu iyyuu kuftee xiqqishuma. ni kuftee moo kam taate Xiqqishuma miila. bilbiluu fi Fayyid. Fayyidee? Ala geessee. gaggeessite gaa ilaa manaa geessite Miila kophee jala akka taasii dhaabatu sana dhufee ishii cabxee walitti dirree. walitti dirte gaa hayyee akkas taana Amma deemte. way maal taate jeetii nanu si Bari ishee kufee geellee tun nama gaarii fakkaata. wallaa Dhugaa. hayaa nama gaarii ta'uu isii maaliin beekte Akkanumatti kun yoo akka jechuun galatoomni. Kalaas yoo isiin dubbanna maalisiisu nama gaasiin jedha. wallaahi Kabajan maalisiisu. Geelee akkanaa tante. Geelee gaarii akkanaa takku waatu argattee beektu. Tama akkanaa takku argeen beekun. way geeleetii tana bar duraan irraa hojii turre bar dur irraa amata meeqa hunoo takkaas hin beektu gaarraa barsiisee Bagga wal barsiiste. wal barsiisuun gaarii isaa Geelee akkanaa bareedduu argatte. Jechuun kiyya. Ta'amalli bareeda gaariidha. Tama argite jala deemin. naayee Mee amma ka'e itti bishaan jechuun kiyya harafni jechuu kiyya. bishaan amma kan irraa akkamiin ta'a bishaan eegamu Barbaree sani bare. Nun gubadhe mallee barbaree lammataan. Ayi kasaara hin kasaaree. Nun gubadhe. way taaddaati immoo barbareen irras nyaachisan ture eessatti nyaachisan akkanatti Keessattuu barbaree ati lammataan. maaliif alaa nyaattu qoonqoo kootu qataa wajji nyaannaa jee dawalee si yaa Simaan rakkisu eeti. maal na Guyyuu situ maxxaka seena. Ibiddi illee si miidhagdeeti bara. akkasi haimee ta biroo haaftuu dimee ati hunda gubdee mee nyaase Mee amma malee ka'e. ni gallaa Rafeetiin hin barbaree. Barbaroota na gubdee ofirraa. Akkami? akkam yoo nagaa geelee dhuftee maadee uffattee taa'atte Na dhagee. Arra uumama jabaattee nu fide. kam Waan jabduun na fide an dhalaa akka ta'eetiiti. haaya Obboleettii wajjin daladde. haaya Saniifuu yoo dhiifama naa godhu baattees rabbiin haalinni dhiifama na haa godhu badii gurguddoon si balleessee jira. Guyyaa dhiyootan akka jaarsa kee wajjin na barsiiste garteemi. Guyyaa sana jaarsa kee mana tokkotti hin arge beekte micoo ollaa kiyyaa takka biratti Faaxumaa jaaniini ittittiin isii biratti arge isiinis idduma sana heerumte. Kan isiin heerumte sunis kunoo jaarsuma kee kanaawu kan hin achitti arge. jaarsa kiyya kam kana moo ka biroon talsi wal fakkaate Lakkina wal hin fakkaanne. Kanumaa ta'u nu barsiisteen san gartee dhiyoo tana kan isi bira dhufe. Isuma sani guyyaa sanuu sirriifachiisu jeetii nuti hanga mana irruus. Bishaaniin dhugajee akkasii wanta garaa na oowwajee bishaan dhugu dursan garaa na oowwu jiru naa garraa rifatee akkasii bishaan dhugaa. yaan tabeetiyyee maanu Dhageessee? Kunoo maallaqa humna naa kannee guyyaa sana. Maallaqa kana laa dila kana naa kannee dhageessee maallaqa dila naa kannee guyyaa sana. Itti booda mallee waliif namanillee kunoo edallee na bilbileeti maallaqa sayyoo. jaarsa kiyyaa miti abboleetii jeessi wal fakkaateen uraadhiis kaasamuu Dhagamni kun lakkoofsa kun kasaatii miilaadha kaa kunoo. Lakkoofsa kun kasaatii mi? kasaati Eeda saafurii na bilbilee milaaltee garta. Na bilbilee maallaqa fixxee siif hin tidaayii akkasitti. wanni inni akkasi bishaan akkasi dhugee garaan na oowwa akkanaan ta'e maarreen ta'e ati maarree ati qabbanooytu ati maarree naajjuu sanii fi Eessa ture guusi biraa gabbee. anna ganuma deema saayippoota kiyyaa wajjin hin deema jeetuma gabbeetuma dhufaa maaltiin hin beekan Na dhageemmaati. Ani garaa kiyya akkana dhiifama naa godhi maallaqa sallee kun yoo feetanii deebisaa fi harka sattiin deebisee fuula sarara facaasaaf maallaqa isaa dhalaa akka tiyyaa maallaqa hanjiin gurguru guyyaa sanuun hin dogongore irraa fuudhuu kiyyaaf asitti meetiin jira obboleettii tiyya. Jaarsa keessatti fuudhee jaartii qaba. Wal faamiini yoonii fi inni dhugaa rabbii san himee amanee nama si bulfatu ta'e shari'aa dafara yoomte hin didini jaarsa kee dhageessee jaarsi sanis haa bulfatu. Garuu nama shawwaduun gaarii miti dhugaa rabbii san sitti himee si amanee akkasii fuudhee si naajuu dhageessee akkam jetta. miina dhiisii abboleettiin Hin boo'in na dhagee ammaan tana hin boo'in rabbiin afur ayyame dhageessee shari'aan isa afur ayyame. Immoo inni amane dhageessee yoo inni amane hadaraan didin akka shari'aati akka shari'aatti illee
afurayyamee miikaa ni beektaa. Hayyee. Anuu siin fuudhaa unaan jee gurgurbaan qabeenyaas ni qaba. Waa'ee shariyaa kaasuutti duba akkasi fuudhu feete inta geeletii taate jaarsata yeeruun barbaadaati kan waan akkana yoo inni siin jee qabinaa meera dhiisaa sukkora ruunatti hin kaasini ati sukkora sitti hin geenye fakkeenyumaan siif jira bar rabbiin afurayyamee mee maa akkam jettamee ati mee afurayyamee duba inni kun yoo na himee kara seeraatiin fuudhee kara kanaan akkana haala kanaan fuudhettee musee mudhiin kalama na murtoo ammas na fuudhuu fedha. Amma na dhagee. Ammaan tana yaaboo jaarsa jaartii adda baastee rabbiin hin godhiniiti. Jaarsa keenya jaalattaami. Ni jaaladhe. Sanamuu hundaafuu gizee inni dhufe. Suutuma kootu abbaa mana kiyyaa jee gatteessisi. Akka dhalaa gaditti jaarsa akkana gootee farka hambaasiniiti. Gatteessisi. Yoo fuuteeraattis nan doosinji dhugaa keessaa baasiiti. Akkasitti yoo inni lammata fuudhu fedhallee inni tinkaa jee. Hayaan jaanii duba. Doorkin. Wayi ati numa dhufte moo? Ati biyya tamee dhufte san? Intaati geerumati nama dhageessanii si beeku takka shari'aan itti haasawwitu tanaatti taate dammaas nama buru haa fuudhu. Shari'aan afurayyamtee hin jeebar. Afurayyamte shari'aan yaa dhugaadha. Sababbaa qabeenya ni qabaatii seera ni guutaa dhiisa kaasa guutanaaf hodhaa bittasanii hodhaa bitii jiraami ni bittasanii fi tanaafi sundaa'u ni dinda'a. Maal taa'e? Amma mee halliin maali? Maal goliin hanjata halliin maali? Si himee bar. Hogguu inni dhufe. Yaa abbaa mana kiyyaa jeegatee si dubbii keessaa diigi yoo inni amane yoo ganaa fuudhuu ta'e akkam jettaan ni beektaa akka ganaa akkatti rifanne yoo ganaa fuudhuu deemtellee yaa abbaa mana kiyyaa si duran dhaabbadhuuti natti himii fuudhiitiin akka inni si duubaan fuudhe. Taa'amma fuudhe tunoo akkam goona taa'amma fuudhe hojii jirru eegdu tana taa agartee dhufte kan akkam goona tana mee. Haa hojjiraatu miskiina saniis. Miskiina sanii geedheefati saniis. Haa ollaa barolla galla nama nagayaatii balaakkee. Wayyaa bu'aan ammumaan cabee waa durii miti kam waan ta'a. Yoo immoo akkas hin jenneen tasaddaffaa guusirra fuudhe maal amma mudhiisi cabxee miti booda gubbaa gaccacabtee dhumtaati natti miti tasaddaffaa gurbaan nama sadii dhaabbachuu deemuu miti. Akkatti isa beekte immoo amala isaa kanatti. Kan hin dalaga jiruun ka'ee dhufeeti. Hiriyaa dhugaa ta'u dhageessee akkasiiti. Inni dina firaffaa'u dhageetti an deemeeti malatti godhi nariin jaartii haraame obboleetteeti. Haafaa hojjiraatu hundaa'u tasaddaffaa firaffaa'u siin jee. Ati meena irraa deemu. Shariyaa guuti. Manaa dhufu deemme. Jaarsa kiyya kun. Salaamu alaikum. Maal taate? Maal taate? Maali ta'in ibiddara qabsiiste maal garaan si balbalaati ibiddaan naqee. Eessa si qabat? Bishaan fidaa dhufa? Bishaan maal fidaati? Ka'ee bishaan osoo hin teelloo wanni bishaan dhuyduuf waan gareetti qabdalatti. Gataa jira. Ibidda sirraa dhaamsa gataa. Akka fuutillee dhageetiin jira. Ala dhagee. Maal fuudhe? Isa bada. Kijibaa. Maallaqa akka kanitee bisnaayitti akka bilbiltee bisnaa agarsiisa halkan irraa saafu. Bilbiltee maallaqa naa kanitee maarree ittiin himin maal siin jaaladha akka isiillee fuudhu deemtu. Dhageetiin jira waamta mataa kana na gugguumte ati humna akka humaa si godhaan. Kana hunda sitti himte? Na dhagee yaa biifti. Na dhagee. Bareeddi. Wanni mucattii san fuudhee mucattii miskiinaa takka fuudhu. Abbaa haadha hin qabdu miskiina. Nama gargaaru hin qabdu. Nama gargaaru eetumaan. Isin na jaalattee tuma isin na jala deemte dirqii ani fuudhe barsiis dirqii na fuudhe. Yoo ati kun jaartii tiyya fuudhuuf hin deema akkana karaa nagayaatiin na fuusin naan jedhaanii kun si kun fuudhu. Barsi rifachiisu jedheeti. Yoo tana sitti me sukkaara sikkaa jedheeti. Mi'a amma dhagee akkana gubachuurra si duubaa dhagee ammaan tanaan bar ifajjeesuuf mana haram iffannisuuf hin deemaa bara. Amma duuba isillee hin jaaladha. Isillee miskiina jettee waan qabdu nama gargaaruu takka hin qabdu dhukkubee isin gargaaree isin akkasuma ni jaallatu. Hiyyee tiidhaadhaaf abbaan qabdu. Wayi nama rifachiisti hayaanis dhalaadha isinis dhalaadha hundachuu dhalaadha. Amma akkam warra isillee hin jaaladha akkam isin godhan amma sadachuu. Hini kaaree hidhii isaare. Hini kan hiyyee tiidhaanis dhalaadha isinis dhalaanis obboleettii dhalaatiin qaba akkamii hiite duba muciyyoo hiyyee kan itti taphattee dhiisu ammaas gafuun tun naaf deebiti booda. Sirri. Kanaas muciyyoo san fidiiti haanuma bira jiraattu wal na barsiisa kaa. Jettee. Haa maaliin godha. Galata habiibti. Galata. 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 Amma na dhiisii muciyyoo fidii. Jamtu bareedintu. Amma tana filee dhufan. Haa deem fidii koo. Kosee. Wayi dhuftanii. Tana isin. Akkam nagaa. Wayi muciyyooleen xiqqishoodha kottaa himees. Xiqqishoodha. Muciyyooleen xiqqoodha kaa. Xiqqishoodha. Yaa ilmoo akkami. Nagaami. Wayi xiqqoodha kaa. Wayi aadaaf abbaan qabdu muciyyoon. Hin qabduumi. Hin qabduumi. Wayi miskiin nama rifachiista wayi. Barbaadee. Nama rifachiista. Garaa miskiinami. Wayi kamiidha. Meeqa uumaan si godhatis dhalaadha. Mee ati nu waan takka hin beektu. Akkana diinni kun akkana nama taphata. Mee uumaatii miti dhiisita. Hin taphannee bara. Isin lachuu isin nu jaaladha bara. Akkasii. Shari'aan hun dhooggineeti. Shari'aan of. Ati maaliif nu dhoggite? Dhiisee. Waan shari'aan dhoggin nan dhogguu danda'a. Kanaafuu. Akkam jettamee yaa kaamilaa. Isin lachuu osoo Sharumaan bulla jedhama.
isin lachuu osoo akka seeraan isin jaalalaan yoo isin diimaa miti isinlee diimaa yoo isin boora miti isinlee boora miti jaalalaan isin lachuu seeran walqixa isin qabu waan akka yaadinaa. Tole. Akkam jettaati amma walumaan jiraan namoo manuma duraan sii kireessee galtu sanii galtamu akkami as mana bira jiraatta haatiin kun minuu miskiinaa duraan nama akkamiin sisee nama balbalaan sisee gisee mucoon dhuftee naan mudhiin na jettee. Yoo walii galee walumaan jiraan. Akkasiin bara akkasiinis illee himtee maal naan jettee ni beekta shari'aan afur fakkattee jaarsa ta'e fuudhee jira naan jettee mudhiin na kutte atiitu miskiina kanaas kaa shari'aan isa fakkattee maaliin godhanu fumarraa hin taa'isa kanaas dhabuu hin danda'u atiis nama miskiina. Waan shari'aan afur hayyamte an afur illee hin godhu lamaan dhageettiti. Lama si geessi. Lama na geessi. Sadi faafu afur fuudhu fedhe anallee na fuudhu deemee itti kan taltii dhuga moo jibu. Inni dakkaasi. Jechuun hin fedhu. Hin fedhu. Isin lamaan dhageettani. Yeroo si bira fuudhu. Galatoon isin lachuu waan hayyamte. Ansi ayyame yooti isin. Isin walamaan jechuufi. Eenyu malamaa. Kanaafuu isin lachuu isin jaalla. Naa galatooma.